Uummata keenya guyyaa irraallee asii walitti deebinee yaaddi tokko keessumaatti waan nagaa godina Booranaa ilaalchise waan xiqqoo tokko yaaddi tokko akka waliin qoodan fedha. Akkuma nuun cufti waliin beennu godini Booranaa gisa dheertuu fi nagaa horachuu ittiin jiru. Eegi jijjiiramee kun dhufa abdiin nama guddoon sila akka rakkoon nagaa ta duraan lafkee jirtu badde uummati Oromoo wal dhagee namni tokkummaan jiraate. Nagaan duri badeelleen deebi'ee uummati nagaan banee bobbaafate ka hojii hojjate ka barate nami nagaan jiraatu wanni guddoon nami abdatu sun. Gize tanaatti ammoo Booranii fula jijjiiramii yaduu fedhe nami hedduun abdatee wanni hedduun nuuf toltii wanni hedduun nuuf midhaaddii jedha kanaatti uummati kennammaan tana arraba ilkaan jidduu ta'ee jira. Akkuma nami hedduun irraa dubbachuu jiru wanni kun guddoon dhibuu jirti. Dubbatanii dubbatanii beekanii lakkisanii lakkisanii qabdu. Naammoo akka ilaalchi kiyyaatti nami uummata fixuu jiru mootummaa. Nami itti gaafatummaa fudhachuu malee mootummaa. Maaniif itti yoo gaafatte qara fiixee hojiin mootummaa maani? Mootummaan tokko maaniif dhaabbata? Wanni mootummaa jedhan qara maaniif dhaabbatu? Hojiin mootummaa maani? Mootummaan tajaajiltu uummataati. Gama nagaa kanaa yoo deebine nami nagaa uummata eeguu malee mootummaa. Nagaa uummata eeguu jechuun haqara uummati mootummaan tokko bulchu. Uummati kun lamaan akka inni walitti deebi'ee qawwee wal fudhatee wal lolee wal hin ijjeemne ha gargar eegu. Nagaa uummata jidduutti eegee uummata jidduu buusu mootummaa ta'uu mali. Hojiin mootummaa tokko sun akka uummati isaatuyyuu deebi'ee walinaan akka uummati nagaa waliin jiraatu akka mootummaan tokko seeruume seeraaf heerii labsuun illee nammoo akka inni kabajama hojii roolchuu mootummaa. Ammoo rakkoon ulafteen keessatti arguu jirru wanni mootummaan keen kun itti baratam guddoon. Uummata bulchuuyyuu mootummaan kun ingizedduuf gannedduuf qawwee hidhachiise wal lolchiise uummata sila nagaa isaatuuyyuu jidduutti eeguu mala uummati isa walinaan eeguu malee mootummaa wal lolchiisa duru hammallee ittumaan duraa deemee tochuu jiru. Tanaafi mootummaan lafa Itoophiyaa bulchuu jiru kun nagaa uummata isaatu jidduutti eeguu adoo hin taane mootummaa uummatumuu fi hidhachiise akka inni deebisee wal obbaastochaa ture. Ammallee amali suna gammaallee hin banne. Tanaaf mootummaan tanirraatti hanqinni qaba. Halammeessoo mootummaan waan internal conflict jedhanii jira waan external conflict jedhanii jira. Rakkoo keessa yookaan waraan keessa haa laf keessaa ta'uu fi waraan ammoo uummata hangara laatitti gad dhufuullee kan irra eeguu qabu mootummaa. Mootummaan Itoophiyaa ammoo hagammaatti rakkoo nagaa hawumati waliitiif qabuullee hiikuutti hin jiru. Ammoo rakkoo nagaa ha'ala garuu uummata dhuftullee uummata irra hiikuutti hin jiru. Booran keessaa wanni nu arguu jirgise hedduu gosaaf gos walti buusee achiin gabri sappoortee achiin garri sappoortee achiin uummatum Oromootiyyuu rakkoo jidduutti uume waliin dhaature mootummaa kana. Kanaafi rakkoon nagaa lafteenna guddoon eegum duriitiyyuu jala qabdee hagammaattuyyuu mootummaa. Tanaafi mootummaan nagaa uummata keessa eeguu qaba. Uummati tokko nagaan akka inni banee bobbaafatu, hojii hojjeta akka inni nagaan hojjetu, barata akka inni nagaan baratu, eeddoo uummataa kennuu malee nageenyi uummata akka inni hin booromne tochuu qabu mootummaa. Tanaaf nami mootummaa qaba. Tanaaf qarata mootummaa kaffallee akka mootummaan ammoo horii nu kaffalsuun hin deebee tajaajilnuu malee tasgabbii yookaan naganuu malee nu eegu. Tanaaf uummatilleen dabarsee qarata sun mootummaa baasa. Akka mootummaan ammoo deebee tajaajil malee uummata isaatii kennu. Tanaaf rakkoon Booran kee jirtan maan tana akka Booranii yookaan Booran qofaa miti fulaan nagaan hin jiru Oromoo kee fula hedduu. Akka uummati qaam ala kamiinuyyuu dhufe waraanii hirraatti hin banamne ha uummati isa eegachuu malee ha uummati isa tiffachuu malee akka nami isa hin doone eeguu malee mootummaa. Tanaaf mootummaan tan Booran keessaa tochuutti hin jiru. Abbum fedhee tana dhufe uummata keenya ijjeesuu jira.
abbum fedhe tana dhufe uummata keenya qabee raasaatti hin deeme waan tochtochee bira deemuu jira guyya tokkollee nam lafteen keessaa namni fedhe qabee laf keessaa badeeni waan fedhe toche mootummaan gul deemee gaafatee hin beeku mootummaan namni kun ees jir jedhee gaafatee hin beeku tanaafi mootummaan fulaan inni nu jissuun jiru fulaan inni nu lakkisuun jiru akka uummati keenya nagaan hin jiraatu eeddoo malti nu kennuutti hin jiru qorqortii malti uummata kennuutti hin jiru ka uummata eeguu malbee mootummaa kalammeessoo naga keessa nu eeguun mootummaan nu balleessuu jira ijjeecha nu lakkisuu jira kalammeessoo ammoo mootummaan akka inni booran balleessuu ni jiru ka hujjiin silaa uummata eegan hujii mootummaa taate hujii ofii sun lakkise warrummaan hadhaqee duu jedhe uummata sila eegamuu mal uummata sila nagaa isa mootummaan kuntissuufi mal tanaaf poolisiin jira tanaaf militariin jira humniti waraana haidhatu wanni lafkee jiruufi nagaa uummata eegu ka keessaatiif ka alaalle rakkoon keessa odhalatti akka rakkoon suniin uummata hin balleessin waraani tokko alayoonni uummataa dhufu akka waraani sun uummata hin miine wanni mootummaan tokko humna hidhati qabuufi tanaaf mootummaani uummata sila eeguu malee jembe itti kennanii shookka itti kennanii dhagara itti kennanii beeni nama dhiyeedhaniin akkanaan mootummaan humna kane fedhii isaa malee nama kennedduu uummata keemmarroonni wallaala qabuufi wallaal isa kanaaf fayyadamanii dikteettarii fayyadamanii mootummaan kun mootummaa gamma humnaaf irreennan bulchuu jiru nama hedduun kadeemee raasa kan keessaa duu jiru fedhuu ofiitiin tochuutti hin jiru mootummaatti irreen giddeessa akka namni deemeetiin namni dhibiyaadheetiin achii duu jira uummata humni hin qabne uummata waraan hin qabne uummata tireeningii waraana hin qabne deemaa hadha jedhanii ufii warri sila hidhateetiin deemee mootummaa eeguu mala kaan nagaan bule uummata ammoo akka inni deemeetiin akka saree du'uu fi namni deemeetiin raasaatti erga uummata keenya fixuu jiru mootummaan tanurra dhaabuu male kalammeessoo uummati kennaallee waan isaa hin malle erga isaa hin malle mootummaa jala fudhachuu mal namni mirguu fi beekuu mal mirgii isa maanii kennita beekuu mal ijoolleen tennedduun ka mootummaa kan keessa hojjechuu jirtu ka sila bulcha jedhan yoomaayyuu ka bulchuu jiraatan taate sila uummatu fiillee dandamachiifte waan hin malle akka uummati kun didu gorsuu malti ammoo rakkoon lafteenna nan baratedhanii qar namni barateennu kan nama hedduun digiriif diploomaaf mastariif doktoreettii isaanii nama hedduun qarxaasi gubbaa qabaa malee sammuu keessan qabu nama belullee yaa barateenillee digirii qaba diplooma qaba mastarii qaba jedhanii waraqa qof gubbaa barreessaniif malee nama hedduu digiriif diploomaan sun mata keessa hin jirtu rakkoon lafti ta'e hin qabdu guddoon tan nami sila waa barataa gan doomaaniti nami dhugumaa waa barataa gan caccaphaaniti nami sila waa barataa gan sammuu dukkanaatiin uumatuu fi dur deemeetiin uumatuu fi hin balleessu sila gorsumala kennaaf uumati kennaalee nammoo gam dhibiini fula harki duwwaa deemi nyaapha dedhaniitiin nyaaphi sijjeesse tan abbummaan federaasa keessaa sijjeessu dooti sila duuma duu hin ooltu mirgi kan keetiif falmadhii hin deemi jedhi afi akkasiin sijjeessanii yookaan si'a hidhanii malee waan hin mallirraa duun malle yoo mormatte waan mirgi kan keetii mormatte sun irraa doote dhuga irraa dooti yoo ammoo si giddeessanii beeni deemedhaniitiin raasa keessaa nyaaphi waraabessi reef kan kee nyaateetiin achii sijjeessanii waan hin mallirraa doote tanaaf lubbuun tante yoo ba'u hin oolini waan hara malee mirgi kan kefalmatti irraa duumalti mala akkanumaa deemte raasa keessaa duumalli an dhiyeen kan jaarsa booraan tokko argee waan jaatana durii natti haasa'e jaatana liitii waliin guyya tokko hara deemnee jedhe booran raasa keessaatti qaayela irraa waya miicate wayaafachuu jiru jaatana li dhufeeti waya warataan cuf gubbaa deemedhan miilaan warbeetta waya warri qulqulleeffate waya warri hafate akka wayaan tun godduuf warri waya tan gossuuf hafate jaatana dhufe miilaan gubbaa deeme nami boorana kaachi jiru tokkollee nati wayati imaamma gubbaa deemtaa miinu miicannee goggossuuf laf kan keeyyanne kanu afanne maamma dhufte gubbaa deemtaa nami tokkollee nun dubbanne jedhan nami cuftinu nam mootummaa dhufe nam guddaa dhufe nam qawween deemuu dhufe nami cuftinu sodaata nami mirgi isaatii gaafata ma waati irdeemtadhe nami ilbaase dhufe gaafata tokkolleen hin jiru jaatane lakkas jedheen isa iyyoo nami dhibiin dhufe haram malleen isanirra jaanjate waan keessan isan dura guurate waan keessan isan dura balleessu akkam nami tokkolleen hin dubban akkam nami tokkolleen hin onnan akkam nami tokkolleen waan keessaniif hin iyyannee jedhee gaafate uumat sun lolee naan jedhe
waan kanna taasa jaarsi hunin uumati keen dhagam maalle abbun fedhe dhufe waan fedhi toche bira deem eegi namni kun nam mootummaa irra dhufeedhan eegi namni kun nam qawwee hidhate deem jedhan uumati keen sodaa namni tokkolleen ka gabbatiin dubbatiin jiru hagyoomi isan garboomsan akkana hagyoomi abbummaan fedhe isan dhabanaase isan irrejjate abbaan fedhe isan ijjeese san bira deem tanaaf warri keen ha dhugumaan quuqam uumata qabdan ka mootummaa kan keessa hojjechuu jirtanii uumata kan dabarsitanii waan hin malleetti hin kennina gar hin malleetti hin ergina gorsumal kennaaf uumati kennaaleen ammoo waan hin mal shiftaan ata dhu deemtitam nyaaphi keen wallaalle kuno nyaaphi keen kama lafteen asii qabeetiin ageessa fudhateetiin gubba ciiskan maamma deemteetiin laftan teetiin inaan nyaaphi dhiibin ata dhu deemta kam yes shaneen uumata keen ijjeesuu jir shaneen ammoo laftiisiin nuun falmi tokkolleen hin jirtu kuno mooyal baandira lamaa keessa jaddeemi laftan teetii du'i goofalay dhamne tula saglan jenne waan eebbifanne yu dhabuu jirra wanni ati du'u malteef ibsu wanni du'aniif agamii jira wanni namitti duuluu mala agamii jira wanni namitti jannoomu mala agamii jira kunno nageelle boorana alaabaa agamii keessa jaanja ayye nageelle booranaatii fi dirreef liiban jidduu kuno nyaaphi laf jaarrate laf nurra fudhate karaan nu cufamu kan waan loltaniif dhabdani waan dootaniif dhabdani kanamii dhagaraa harka keessisan kaa'ee beenaa nyaapha dhaadheetiin akka saree deemtaniit irraasaa keessaa dootan tanaafi akkum jaatana liqala jedhu sun hawaan keessa yoo irra jaanjatan caccarassan mirgi keessan namii waan fedhetochi namii waan tokkolleen gaafan sababa namii kun mootummaa irra dhufedhaniif yoo hidhamtidhami dhugaaf hidham yoo dhaanamti dhaanami dhugaaf dhaanan sun rakko tokkolleen qabdu ammallee addunyaa tan keessaatti gaafa tagan dabeestaate gaafa tagan mataga qabatte namummaan fidi sirdeemu barate yoomillee namin taatu nami gaaf ennummaa kan ke argeetiin jedsi ulfeessu si kabaju si sodaachuu jalqaba yoo atammoo eegee qeessite akka dabeessa cufu womnami siin jedhe mootummaan maani mootummaan mirga kan keeguu marmalee mirga kan kee dabsuun mal mootummaattu nagaa kan keeguu mala akkatiin adabaan siree tante seente irriibdan sarafte ganamaan nagaan kaate hojii tante deemte nagaan hojii tante hojjatte khawbru qotate khatiffate nagaan oole bul khasi eegu mal mootummaa malee ati dhagarar kan keessi khaanit hin deeme nyaaphaan duyi siin jechuun mal kan mootummaatti nu balleessuu jira mootummaatti nam keen karaa lamaan akkan ijjeessuu jira karaan qara kan ijjeessuu nu jiruun akkum qararee fusaniin jedhe lola laf keessa hawmataaf uumati jidduu jiru naga keessa eeguutti hin jiru kalammeessu ammoo naga ala dhufeetiin nama ala dhufe naga keen booressuulle mootummaan nurra eeguutti hin jiru abaa'oo kanurra eegu mal mootummaa waraan shanee ka dhufeetiin uumati keen hadhuu jirnamii uumati irra eeguu malee mootummaa malee uumati deebeetiin uf difendi tochuun mal fula mootummaan jiruutti yoo mootummaan dadhabe yoomteennaan ol taat jedhe uumati kamiiyyuu lafufitiiffachuu fi daangaa lafufitiiffachuu fi mootummaa waliin dhaabbacheetiin loluu danda'a. Kammoo sadarkaa sun isin hin dhaqqabini ato warri hidhata kaanuyyuu ufumirraa hidhatee rafee ciisu kawarri riibdan sarafu numa doonaaniti boronummaan arqee wal balleessuuti warrummaan walijjeessu jedhee mootummaan deemeetiin nam kenna akkanumaatti akka maleen balleessuu hin danda'u. Tanaafi wanni anan isin uummata kennu gorsu waan hin malla kana hin fudhatina nam jalan qabina mirgi keessaniif du'a calliftaniitiin akkanumaatti abbummaan fedhe gar fedhe isanin ergatin gama shanee yookaan gara warra abaa'oo fi jedhu haraasa keessa jirullee wannan ergaan ersaniif qabtan eegi uummata kanaa lollettanii raasatan keesseentanii kuno warri uummata keenya miidhee uummata keenya cabsee lafteen saame waan agamnu toche isanii tarkaaffii irraa fudhatan tokkollee hin garre yoo mootummaa Itoophiyaa lollaa jettanii tokkoffaa mootummaa Itoophiyaa jechuun Oromoo qofaaniti Booran qofaa miti garriilleen mootummaa Itoophiyaa jal jirti hunno dogoodiilleen ajuuranii maani mariyaanii nageelleen nam fixuu jiru hulleen cuftinu mootummaa jal jira sullee warri Itoophiyaa wanni isan keessaatti uummata Boorana uummata Oromoo barbaadaniif maani yoo wanni isan gargalchuu feetan mootummaa Itoophiyaa taate maaf Oromoo qof irraa xiyyeeffatan yoo waan Oromoof irri hin jirre balleessuu feenaa kan irraa tarkaaffii fudhannaa jettanii maan kuno mooyal daangaa mooyal kuno alaaba lamaa keessa
biyyiti dhibiin nami dhibiin ala dhufe lafa Oromoo saamuu jira tarkaanfii tokkollee marraatti hin fudhan adoo isan harmumkee jirtanuu goofalay alaaba dhibii jala galuu jirtu Oromiyaa jala baate nageellee Boorana akkas yoo dhuguma Oromoof quuqamnaa jettanii qondaaloti gos dhibii ta dhufte Oromoo irraatti uummata keenya caccarassuu jirtu uummata keenya guyyaa guyyaan haduu jirti ijjeessuu jirta maaf tarkaanfii irraatti hin fudhan wanni isan qorsaa nama keenya keessaa barbaadaniif maan gaafi tokko talammeessoo warri dhugumaan duriillee wayyaane waliin hojjetu qondaaloti oppii ijoolleen kun ufuma yaate nagaa yaati isan maaniif ato warri uummata kan halkanii guyyaa oolmaa bultii dhowwuu jiru nam nagaan horii ufitifat deemtanii raasa keessa oolman isaati fuutanii ijjeeftan waan ijjeeftan dhabdanii nami uummata kan miidhuu jiru yedduu jira nami uummati kun oolmaa bultii dhabuu dadhabeef hedduu jira baragam hunnoo 1991 qabee Khagari Nairobi kee jiraachuu jira khagari Marsabit jira khagari Sollo jira warrum isa waliin kun achi jiru tokkolee tarkaanfii irraa fudhachuutti hin jirtan kabbara gamuumata keen miidhee gaaf kun 1991 isan qaam coomsa keessanii baatanii jalqabee hagarraatti uummata keen kan nyaatee foon isa nyaachuu jiru takka tarkaanfii irraatti hin fudhan maaniif hara dheeraa agan geette kan deemtaniitiin uummata keen balleessuu jirtan uummata keen nyaachuu jirtan waan kan dhiisa yoo dhugumaan mootummaa qaarisuuf hin jettanii kun bokkulu booma warri wataadira kaydhatin ciisa achi deemaa dhiiraarachii waladha mooyala akkas wadhakka mooyala keessin jira achi deemaa hada yookaan nageelle Booranaallee akkasum kampiin wataadira ta mootummaa hin jirta achi deemaa waladha malee uummata keenya kana gaantiifatu namuma hin beenne maaniif atin goobana jettanii kaan guur irra ciruu kaan afaan irra hudu kaan ijjeessu kaan dhossu wanni akkana kun nun bilisoomsitu duraalle nun bilisoomsine ammallee nun bilisoomsitu waan duubaan nu deebisaati isanillee warri uummataaf qabsoomnaa jettanii qabsoon akkanatun qabsooniti qabsoon uummata balleessan nurra dhiisa isanillee nak dhaabat mara heeraaf seer qabdan kattiin hojjettan heeraaf seer akkanumaa callisee deemee namni isan ijjeesisiis kun kam kana min gorsi namu fi namiin gorfat yoo uummata kanaaf lollaa jettan uummata kan gorsuu maltan ka wallaalo gorsu akkasiin onni uummata alla dhugumaa war kanaa lollettan onni uummata alla gam keessan gul deebisuu dandeettan tanaafi wanni guddoon ani isiniin jedhu yoo uummata kanaaf dhaabban jettan uummata kanaaf lollettanii fula mootummaan jirin beettanii fula qaamii mootummaa kun kasa walaatanii dabsachuuf imaltiin jirti achi deemaadha malee uummata kana irriibin dhowwina nagan dhowwina uummati kennan banee bobbaafachuu hin danda'u motoriin tokko lafteen keessa hin baatu kan naggaatu hin danda'u hobru qotachuu hin danda'u kharraa sa keessa achi dhufee ada mootummaan asii keessaan ada uummati keenya keessaaf alaalleen gar tokkollee nagaan qabu hawriti suullee nagaan dandeet irraa sa keessa deemoritii fatee galfachuu hin danda'u gam mootummaallee nu jeesuu jira isanillee warri ammoo uummata kan bilisoomsinaa uummata kanaaf baan jettaniiti irraa saa galtanii waan hin taan kan dhiisa kun nun bilisoomsinaa gammaallee eegi 1991 namni keenya kasan gurra irra cirtanii afaan irra cirtanii goobana jettanii mootummaa woodeessetta nagamii jira ammoo Nairobi keessi san Nairobi ciiftan Nairobi tana chikee waliin turre war mootummaa Itoophiyaati hojjechaba war wayyaan hojjechaba chikee waliyyaata warri kun ka'uman sodaan ka eeddoo dhibii hin qabne callisee kopha ofii Nairobi sun keeyyaaba tarkaanfii tokko irraatti hin fudhan warri kun cufa magaalee kun ofiin finnumtan keeyyaa lafumteen tan kee jiraachuu jira ammoo war sun cufachii dhiiftanii bira dhuftanii qotee bulaa ka'uman been balleessuu jirtan kun hin ta'u uummata yoonni wayak hin gorsanii akkasiin danda'anii nam garuu fi deebisanii uummata nagaa keenya hin jeeqina namni dhugumaan namaaf lolaa jedhu irjirti nam sun yoo cuf eeguu malee balleessuu mal kanu balleessuu jira ammoo gama kaaniin mootummaa qaamala dhufeetiin uummata dhibuu jirullee ka irra eeguu mal shaneellee irraa ka uummata eegee uummata golluu malee mootummaa ka qaraxete baasuu jira mootummaa kanami jalaa buluu jiru kun mootummaa tanaaf mootummaan akka inni uummata kennee ergaan guddoo nu dabarsinuuf tana waraan keessaatiif waraan ala nu dhufuullee irraa akka mootummaan uummata isaa eegammaanacha wani nu balleessuu jira kan hojjeessuu jira mootummaa maan jennaan qaama nu dhufsullee isaan nurra eeguu mal kalammeessoo ammoo uummata harki duwwaa nyaaphaatti ergeetiin deemaa du'a jechuun hin malle kaan ammoo isa warri ammoo uummata kanaaf raasaa baan jettan akka
hammeen uummata keenya balleessuu jirtan kan nurra dhaabdan. Ikoonomiin lafteen na duu jirti. Akkam nam tokko ado ikoonomiin isa duu jirtu, ikoonomii isa balleessuu jirtu, jiruuf jireenyi isa balleessuu jirtu, sii lolaa jechuun ni jirtu. Intaat akkasii. Tanaafi gamlachuun mootummaan nu eeguuti. Waraan keessaatiif waraan alaalle ammoo namni guddaan nu haalannu mootummaa maan jennaan laftan namiin bulchin jechuu jiru mootummaa kana. Mootummaan kun rakkoo keessaatiif rakkoo alaalle nurra eeguu malee. San ammoo ijoolleen Boorana yoo dhugumaan quuqam qabaatan wanni jijjiiram jedhan malee beekta jijjiirame agas cufaalleen hin jiru. Warri durii uummata kan nyaachaa bahe kan qorrachaa bahe cuftinu kam ciis kan namni tokkollee kan gar dhibii deeme hin jiru. Wanni haaraan tokkolleen hin jirtu. Warrum qaraa uummata kan dhiitaa baheettan mallee kun naga keessan eegaa jedheetiin lafteen tan keessa wanni ufuma beekta adobeennu waliin nyaannaa jette sareen adobeennu wanni dhar tokko maqaa Oromoo qabdi maqaa nama keenya qabdenneetiin ciimneetiin teennee laala malee jijjiirame guddaan agas cuuf dhufe namni oowwise fulaan dabruuleen tokkolleen hin jiru. Tanaafi yoo dhugum uummata kanaaf dhaabbannaa uummata kanaaf ejjannaa nu mootummaa Oromoo jettanii haq dandeettan uummata kan gorsa waan dansa itti hima. Mirgi isaanii dhiibina uummata mirgi isaanii barsiisa. Uummati kennaaleen ammoo waan isaniif hin taane dida abbaan fedhu dhufee mataa gubbaa deemee san caccarasse waan fedhe isaniin tolchin isan niiti namaatiiniti. Dhiirta akkanumaa waan namni namaan jettu sodaa jette fudhachuun malle. Akkum fedhe namni waan fedhe sochochuun malle. Tanaaf uummati kennaallee waan hin malleef dida. Fula akkasii didi mara kan keerraa addu malee calliftee namni gara fedhi seergee atiin beekta gaangee wayiitiiniti yookaan fardi wayitiin kanami luugama afaanis kaaye koora siffaate gar fedhuunsi deeme siin guluufe fula dadhabeetti sirra bu'ee koora ofii sirra eeggate luugama afaanis fuudhuu kan mukaa sidhe sibira deemuu miti. Qalbii teessanii fayyadama. Sammuu teessanii fayyadama. Isan namaa malee gaangee wayiitiiniti. Fardi namaatiiniti. Kaabummaan fedhee isaatii fedhee koora isaatii fedhee itti irra bu'u. Uummati kennaalleen salphinni kan salphinni afaan abbaatti ofii dida salphinni kan ofii dida. Waaqi naganuu kenninna waaqi naganu guutinna ammoo cufaafuu itti gaafatamummaa kan fudhachuu malee naga laf tokkootiif naga uummata tokkootiif mootummaa labsuun bulchuuttu itti gaafatamummaa qaba. Waraan ala dhufuullee kan nurra eeguu malee mootummaa waraan keessanuu ka'ellee kan uummati isaa keessatti eeguu malee mootummaan naga uummata kennaa akka inni kabachiisu akka inni ulfeessu. Akka uummati keenya nagaan banee bobbaafatee nagaan galu nagaan bulu hojjetu akka inni nagaan hojjetu mootummaa isa laaluu jirra nagaa uummata keenya nu eega. Uummata keenya fuula jirtanii waaqi nagaa nu guute barama kan keessa nu taakkisiise gar nagaa nu taakkisiisinna nagaa waaqaatiin oolaa bulaa har'aaf haga nu bisaniin jechuu barbaada nagaa waaqa keessa.